Lakkii an miti. Tole egaa daawwattoota keenya asumaan diraamaa kanarratti mee isaan lamaan kana keessaa eenyu jaartii godhadhu eenyu obboleettii godhadhu jettaniiti kan isin. Jaalalaa kan ni hordofa beekte. Jaalala irraa malee waa'eef jaalala namni maqaa qaba. Namni maqaa qaba. Heddumminni keenya maqaa dabaa. Maaliif waa'eef jaalala akka jettee nu himi daawwattoota keenya illee haadha gaarii. Haadha gaarii. Isaan isaan Akkasuma beekan. egaa daawwattoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu kabajamtootaa fi hordoftoota YouTube channel WF Jaalalaa kan taatan hundi keessanuu galatoomaan isin jaa duraan dursee asirratti asiin nagahuu keessaniif hedduu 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 galatoomaa galanni keessan na biraa hin dhumuun isin jaa akkasuma akkuma agartan ani arran tana dhiyeenya kana viidiyoo hedduu gadhiisaan jiru sababni koronaanis akkuma deemu jiru qophii iidaatiin wal qabatee waan adda addaatii wajjin sababeeffanneeti laangaarraan tana viidiyoo isinii gadhiisuu dhabne jechuudha. Garuu har'arraa jalqabnee viidiyoo babbareedaa isinii daleena jennee hawwii qabna yoo fayyaa arkanne yoonii fi yeroo qabaanne inshaallah silattuu yeroon wanni goonu hin jirru kanuma bohaartii teessaniif kan dhaabbannee nuti bohaartii teessaniif dhaabbanne. Kanaafuu gaa ani akkasitti na jajjabeessuu keessaniif walumaa galatti hedduu hedduu galatoomaa. Dabalataa asirratti wanni isin jechuu barbaade hordoftoonni keenya hundi keessanuu warroota biyya hambaa kana keessa jiru kan diraamaa hojjetan kan waan adda addaa seenaa barruu waan adda addaa hojjetan hundi isaaniitu isinuma bohaarsuuf yookaan immoo seenaa Oromoo irraa yookaan immoo akkaataa jireenya irraa isiniif dalaguudhaaf hundi isaaniitu kan biyya hambaa keessatti hojjechaa jiran jechuudha. Kanaafuu duraan dursee isaaniinillee galatoomaan jaanii ani ammoo ijoollee lamaan kana wanniin qabadhee dhiyaadheef waa hedduudha. Haasawuma keessatti isiniif adda baafna. Yoo hin beekne isinis Roozaa jaamti, isinis Kuulanii Ayyaan jaamti. Yuutuubni isii Muniiraa jaamti, isiin Ayyaan jaamti. Yuutuubni isii garuu Roozaa jaamti, yuutuubni isii Kuulanii jaamti. Waan kuullee taateef yoo. Kanaafuu egaa asumaan maqaa isaaniitis nin gaafadha. Yuutuubas maalirraa akka maqaa kana baafatanis nin gaafadha. Isiillee nin gaafadha. Hayyee egaa mee Muniiraa jaamtaa maqaan kee Muniiraa Sayid maqaan isii kan dhugaati. Yuutuuba kee kana ati maqaan kee kan dhugaa Muniiraa Sayid. Yuutuuba kee maaliif Roozaa Tuub godhachuu dandeesse? Wanni Roozaa Tuub godhadheef Muniiraa kana jechuun ka amma hin jiraa miti akka afaan Oromoo jedhan san ka. Hayyee. Akkasuma godheetumaanii ka. Roozaa tubii wanniin godheef. Jechuun maqaa Roozaa Tuub kana maaliif argattee yookaan ammoo maaliif baasuu dandeessee maaliif jaalatte? Maqaa kana wanni baasuu baaseef hiriyaa ta'e takka jira hedduun jaaladhu. Baay'een jaaladhaani sanumaa fi jaalala isii hedduu waan qabuu fi maqaa isii akka hin daganne yuutuuba kiyyarra godhadhe yeroo hundaa Roozaa yeroo jedhamu isii yaadadha waan ta'eef. Kanaaf achumaan anallee hedduu warri keessa hedduu hedduun isin Munira dagattanii bara waan isin aaraa jiru. Roozaa jettanii na yaamuu jirtan. Akkasii yaa daawwattoota keenya. Homaa rakkoon qabu gaa daawwattoota keenya akkuma beektan jaalalti saayibummaa yookaan ammoo obbolummaa eessatti akka nama dhaabbattu ni beektan isinis. Eegaa maqaa kanaa an saayibtitii tiyya takka waan hin haalaan jaaladhuu fi maqaa kana baafachuu danda'ee jettee akkasuma gaa jaalalti jechuu Hiriyaanis wal jaalatti. Akka dhugaa isinitti wal jaalatan sababa kanaan kan kee maqaa irraa moggaafatte. Ati hoo mee maqaan kee Ayyaan Abdiitii kan dhugaa daawwattoonni kan itti si beeku Kuulanii tuubitti si beeka. Maaliif yookaan maqaa kana jaalattee maaliif eessaa argattee maaliif baafachuu dandeesse? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wanniin maqaa kuulanii kana baafachuu danda'eef maqaan kuulanii kun obboleettii tiyya taniin jaaladhu takkaan jaaladhu tanarra xiqqooti. Saniifuu maqaa obboleettii tiyyaati. Maqaa isii kana hedduun jaalachuu ture ana baaseefi. Saniifin maqaa isii kanaan banadhee carraa kana mokkorachuun qabaa jeetiin akkasumatti maqaa isiitiin banadhe. Banadhaanillee maqaan kun hedduu natti tola hedduu natti toltola. Maqaa obboleettii tiyyaati saniif isiin jaa garuu maqaa kana isiin sii dhiiseetiin jiraa naan jettee jirti waan yoo waan hin jaaladhuuf jecha maqaa kana sii dhiisee naan jette. Hayyee egaa isinis akkuma agartee maqaa obboleettii isii gama yuutuubaatti jijjiirrattee maqaa namni tokko waan jaalatu tokko moggaafachuudhaaf dirqama waan san barbaadee filatee waan isa tolu yookaan immoo waan isa das jedhu uummachuun dirqama jireenya kanarra waan jirtuuf waanuma das jee hordofta yookaan immoo jala deemta jechuudha. Ani ammoo warroottan WF jaalalaa maaliif baafatte naan jechaa turtan hundi keessan. Inni si gaafataa dhaabbata. Dhaabbadhu. Daawwattoota keenya innis nu gaafatee nutis gaafachuun dirqama. Hayyee Aywa. maal na gaafachuu? Gamanumaan daawwattoota keenya warri wanni daawwachaa jirtan wifi jaalalaati. Wifi jaalalaa gaa akkuma YouTubera keenya maalirraa akka baafanne nu gaafatetti keessaa gaa maqaa miti keenya adda beekte saniifuu wifi jaalalaa maalirra dhaabbattee baafachuu dandeesse. Tole, ati hoo maal jette? Daakuu haa deebisu. Atis gaafii kee lamaan keessan bakka takkatti isin deebisa waan ta'eef mee ati hoo maal jetta? Anis akkuma Kuulaniin jette hedduu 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 yeroo YouTubara kee banu bas waan ati waa'eef jaalalaa jetteetiin hin baafatteef mumkin akka jaalala kanarratti hundaa'an natti fakkaata jaalala kana waan Waa'ee jaalalaa haa ni hordofa beekte. Jaalala irraa hin malee waa'eef jaalala namni maqaa qaba. Namni maqaa qaba. Heddumminni keenya maqaa dhabaa. Maaliif waa'eef jaalalaa akka jettee nu himi daawwattoota keenya illee haa dhaga'an. Haa dhaga'an. Isaan isaan Akkasuma beekan. egaa daawwattoota keenya hedduu galatoomaa isin jaa akkuma Muniiraa fi Ayyaan gaafii naaf dhiyeessanitti gaafii isaan lamaanitu bakka takka ittiin deebisuufii barbaada. Ani sababni itti WF jaalalaa jee banachuu banadheef waan biraa osoo hin ta'in jalqaba gaafaan biyyaan baa kana dhufu Facebook irratti hin fayyadamuu ture maqaa kana. With Free Jaalalaa ja'a WF Jaalalaa godheetiin jijjiire malee With Free Jaalalaa ja'a. Bas jaalala akka namni gariin akka itti beekutti gaa dubra qofa jaalataa yookaan ammoo nama muraasa jaalataa kana osoo hin ta'in an nama Oromoo akka ta'e hundaa'u waluma qixaan jaaladha. Kana keessaa garuu gaa namni jaalattu keessaa addatti sitti dhagahama malee an nama hunda numan jaaladha. Wanni nuti maqaa kana uummachuu danda'eef kuni jechuun With Free WF Jaalalaa haa jedhamu malee kuni ani hiikaan maqaa kanaa anaaf hiikaa guddaadha. Daawwattoota keenya akkasuma ga'aan kaniin isiniif dhaamu kanuma hiikaa guddaa qaba. Hiikaa guddaa qabu kana itti yaadee itti ilaalee waa hundi isiniif fidee lafa kaa'e malee akkanumaan immoo durii ani fayyadamaa ture. Nuti gowwaan argate waan qabnu nu keessa fuudhee dafii Ta'ee fi dho'e. Daawwattoota Himi keenya daawwattoota daawwattootaaf himi. Hayyee With Free Jaalalaa jechuun ma'anaan isaa maal akka taate daawwattoota keenya isin wajjin akka dhaga'uu feenu gurri keenya bara himi ma'anaa isaa. Tole egaa har'a daawwattoota keenya kanaaf osoo hin dhufin diraamaa Nu hedduu harkaa balleessuu das deeman nama namoota. jedhuu fi hedduu nama gammachiisu kan isaan lamaan keessatti argaman qabadhee isiniif dhufuudhaa fi mee egaa warri diraamaa kee ni jaalannaa fidii koottuu jettan asuma jalatti koomentii jalatti barreessaadha. Akkasuma egaa diraamaan isaan lachuu irratti kan deemu diraamaa adda addaati. Diraamaa tokko osoo hin ta'in lamaan keessaa ni jiranii garuu diraamaa adda addaati. Tokko immoo kan hiyyummaati kaanis kan baadiyyaati. Isaa lamaan kana qabadheetiin paartiidhaan isiniif fufuu deema inshaallah rabbi jee. Asirratti osoo hin jalqabne turutti YouTube kiyya warri hin hordofutti hin jirre haaraan tana dhuftan yoo jiraattan subscribe godhuu hin dagatinaa isin jaa. YouTube isaan lamaaniitis akkasumatti subscribe, like, share godhuu fi hin dagatinaa. Isaan ijoolleen tun ijoollee amma karaa artiitti dhufan waggaa kana keessa warri dhufe hedduu jira. Jajjabeessaa jajjabeessaa cinaa dhaabbadhaa. Waan isaan dalaganiis hamilee godhaa fi like tuqaa fi nutis warri bira jirru waan adda addaatiin ediitiif waan addaatiin cinaa dhaabbachaa jirra waan ta'eef isinis gama keessanii wanni isaan cinaa dhaabbachuu qabdan waan biraatii miti. Viidiyoo isaanii seeraan daawwattanii fixuu fi like godhuu fi hedduu isin biratti bar fudhatama qaba. Subscribe godha. Har'allee nama dha. Subscribe. Daawwattoota keenya nama dhibaan beektanii na hedduu dhibaan takkanaa kun amma barachuuf hin deematanii afaan santu na dhibaate. Daawwattoota keenya Roozaan akkuma argaa jirtanitti Roozaan ammaan tana karaa artii waan ol ka'aa jirtuuf beektee saniifuu xiqqishu waan dibuuf jecha amma suutuma suutaan waan barsiisaa jiruuf jecha irra ilaalinaadha. Tajallattees nutu sirreessa. Saniifuu Roozaa Tube subscribe, like, share godhaatii gammachiisaan isiniin. Lakkii miti. Tole egaa daawwattoota keenya asumaan diraamaa kanarratti mee isaan lamaan kana keessaa eenyu jaartii godhadhu eenyu obboleettii godhadhu jettaniiti kan isin yaaddan mee diraamaa kanarratti akka jaartiitti namni hin fidu yookaan ammoo namni akka obboleettiitti namni hin fidu isaan lamaan kana keessa filadhaa mee eenyu jaartii irratti paartii hedduu adeemu jira obboleettii irrattis adeemu hedduu jira akkasuma egaa isaan lamaan kana keessaa eenyutu irra dandeettii qabaa eenyutu irra hojjechuu danda'a eenyutu irra fakkeessee isiniif dhiyeessuu danda'a jettanii nama jaartii irrattis yookaan ammoo obboleettii irrattis nama danda'u diraamaalee isaanii hedduu hordofuu jirtan YouTuberoota adda addaa jalatti kiyyaan hangafe kan isaanii jalattis kan warroota biraa jalattis hordofaa jirta waan ta'eef haga wayyaa dubartoonni nuti diraamaadhaaf waan adda addaatiif qabnu isaanuma kanaa jira fi ammaas micoota akka Aaminaa takkaa jira isiillee qabannee dhufnee dhiifama guyyaa biraa qabannee isiniif dhufna. Kaamilaa jedhamti. Kaamilaadha. Kaamilaa Tube ni beeytan. Saniifuu Daawwattoota gaa keenya egaa gamanumaan gaafii takkaan isinii qaba. Gaafiin Roozaa fi Ayyaanii fi Roozaan maal walii taatanii jettanii namni hedduun nu gaafachaa jirtan, obboleeyyanii jettanii isinuu gaa ni beeytan. Bikka kanatti amma isinii dhiyaannee jirra. Akka gaafii gama birootti isinii deebisnu obboleeyyanii obboleeyyanii miti, amma sirriitti wal bira nu Ana agartanii deebisa. jirra. Ana deebisa. Daawwattoota keenya haa barreessan koomeentii. Komentii Lakki. jalatti hojii manaa taatuuf Hojii manaa isin haa ta'u. guyyaa biroo deebisnaaf. Isiin kullanidha, isiin muniraadha. Arraa booda wal fakkaatanii hin diinaa. Jarri lamaan kun Maaliif wal hin fakkaanne? Maaltu nurraa hir'uudha? Wal fakkaachuudhaaf Mumkin wal bira obboleeyyan taana. Mumkin ilmaan adeerranii taana, ilmaan eessummanii taana. Way. Tole egaa, daawwattoota keenya, wanni obboleeyyan jaamus hin jiru. Daawwattoota Ijoolleen tun keenya lamaan koomentii aartiitu waliif fide. Oromiyaa keessaa dhufanii, biyya adda addaa irraa dhufanii aartii waliif fide, garuu mee eessaa akka dhufan loqoda isaanii irraa barachuu dandeessan, isinuu achi jala wanni kaa'uu wal dandeessan. fakkaannuuf, daawwattoota keenya ni beektan, wanni wal fakkaannuuf waan hedduu wal jaalannuuf wal fakkaanna. Saniifuu namni wal jaalatu waliif fakkaachaa waliif deemaa dhufa. Jaalala jennaan jaalala hiriyyummaa, obboleeyyummaa, biyyummaan osoo hin ta'in nuti gandummaan osoo Oromummaa jechuudha. Oromummaa hundarrayyuu Oromummaan nu boonsa. Nuti Oromoon dhiiga tokko waan taateef, dhiiga tokko waan taaneef wal fakkaanna malee waan biraatti hin daawwattoota keenya. Akkas. Mee asumaan isin lamaanuu atirraa hangafee dura Oromoota warra rakkoo adda addaa biyya adda addaa keessa qunnamaa jiraniif mee maal dhaamtaaf isaaniif? Wanti an Oromoo dhaamuuf, nu hundinuu Kan sababa koronaatiin firraa alatti baasanii, sababa koronaatiin deemaa nurraa galaa jiranii, rakkoo adda addaa keessa warroottan jiraniif. Walla akkasuma bas, daawwattoota keenya, nuti keessattuu warri biyya ambaa jirru osoo biyya keenya keessa illee jiraannee, waan feenellee taanee, osoo gachiisnee bulleellee, biyya keenya, dachii biyya keenya sanarra yoo ciisnee nu gaha. Garuu warri biyya ambaa keessa jiraannee irra rakkannee kooronaadhaaf, ammas waa'ee dalagaa kanaan hedduu waan nu deebisanii, hedduu waan nu cinquu jiraniif, warri rakkattanillee kan qabuu fi kan qabne walitti seentanii akka wal qarqaartanii wal bira dhaabbattanii, nuti wal malee homaa hin qabnu, wal jajjabeessuu qabna, wal cinaa dhaabbannaa. Oromootii, Rabbiin bakka jirtanitti isin hunda Rabbiin isin wajjin haa jiraatu isin hin jaa. Gamanumaan gara nagaa kiyyaa qilleensarraan isin haa ga'u, baay'ee isin hin jaa, gara waa'ee jaalalaatii fi kuulanii super Yoo yaada qabaatan koomentii jala nu barreessaan jira miiree Afaan Oromoo san godha. Galatoomii. Tole egaa, kabajamtoota keenya, ani akka nama tokkootti wanni isiniif dhaamu, Oromottoon biyya ambaa keessa jirtan kan sababa koronaatii fi sababa adda addaatiin alatti darbamtanii yookaan ammoo alatti haramtanii jirtan, hundi keessanuu kan maniidhaa keessa jirtan, dhaamsi isiniif qabnu homaa takkallee waan takka obsaa, obsaa, obsuun gaariidha. Kanaafuu Oromoon amata meeqa gabrummaa jala jirti waan ta'eef, ammallee taanaan gabrummaa jalaan baanee hanga Rabbiin gabrummaa jalaa ni baatanii ja'utti gabrummaa jala jiraachuun keenya waan hin oolamne. Insha Allah nutis hanga jirru numa tattaaffannaa. Kanaafuu egaa Rabbiin bakka jirtanitti nagaa isin biraan haa jiraatu isin jenna. Dabalata wanni isiniif dhaamnu, warroota maniidhaa keessa jirtan achumatti Rabbiin isin biraa jiraatu, warroota koronaan isin bira geesse Rabbi isin irraa fageessu. Dhukkuba koronaa kanallee Rabbiin hanga deemu deemee jira, ni gahaa, Rabbi nurraa haa fageessu, Rabbi bakka nuti jirurraa illee haa fageessu. Addunyuma tanarraa Rabbi isaa haa fageessu jenna. Kanaafuu egaa Rabbiin warroota ilmaan Oromoo kan rakkoo adda addaa keessa jirtan Rabbi rakkoo isin haa baasu, kan biyya jirtanis biyyumatti nageenyi keenya isin bira haa qaqqabu isin jenna. Egaa kan biyya ambaa biraa keessa jirtan, karaa akka Dubaay, Kuweetii fi Saudii bakka adda addaa keessa kan jirtan, hundi keessanuu rakkoo biyya keessatti isin mudatte irraa hangaftanii kan biyyaa baatan, kanaafuu Rabbiin waan barbaaddan isiniif kannee gama biyya teessanitti walumaan nu haa deebisu. Biyya teenyaas nagaya Rabbi haa godhu. Mootummaallee mootummaa gaarii, mootummaa jaalalaa, mootummaa kabajaa Rabbi nuuf haa kennu. Mootummaa hin qabnu, takkaa mootummaa harkannee hin beeknu. Kanaafuu egaa daawwattoota keenya, mootummaas ta'e waa hunda Rabbi nu haa badhaasu. Ammaan dura waan badhaafamne takka illee hin qabnu. Asumaan yaadni kiyya kanumaan isin jaagaa, gama fuulanitti isin dabarsina. Daawwattoota keenya, gamanumaan isinii deebi'eetiin jira. Wanniin isiniin jiru, warri biyya ambaa keessa jirtan, warri biyya ambaa keessa jirru hundinuu, biyya ambaa keessa jirra, faffacaanee akka callee cittee faffacaanee jirra. Rabbi waliin nu haa qabu, Rabbi waliin nu haa deebisu. Yoo walitti qabamne biyya teenya akka galu taate, inshaallah, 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 Rabbi nu haa bilisoomsu. Bilisummaa inshaallah akkaan taatu, akka malee hin taatu, inshaallah biyya takka arguun keenya hin oolamu. Koronaanis gaa biyya kana keessa, biyya hunda keessa faffaca'ee, sababa koronaatiin ilmi namaa hundi dalagaa fi hawwii fi hamilee cabee jira. Saniifuu Rabbiin nama hamilee cabullee Rabbi nun godhin inshaallah Rabbi wajjin. Nuti laal teenya ooluma inshaallah. Nuti Oromoon bilisummaa ni harkannaan isiniin jaa. Warri mana hidhaa keessa jirtanis. Namni sagalee tiyyaa fi waan kiyya waan ana isinin jedhu guutuun dhageessan guutuun du'aayin isinii godha. Rabbiin mana hidhaatii isin haa baasu, Rabbiin isin haa bilisoomsu, Rabbiin nama qabsaawaa haqaaf qabsaa'e isin haa godhu. Anis akkasumatti anilleen akka intala Oromoo takkatti waannin isinii godhuu danda'u du'aayii fi waan hin danda'uun isin bira niin dhaabbadha biyya jirtan guututti Rabbi isin haa jajjabeessuun isiniin ja'a. Jechuun hin jiraam yaa Kuulani. Nuti diraama kana wanni hojjennuuf jiruma biyya keessa jiru kanarraa hojjenna malee kana waan Dhugaa miti. Dhugaa miti waan hin taaneef garuu Roozaa Warri diraamaa dhugatti fudhatanii warroottan akka biraatti fudhattaniis asumaan dhiifama isiniin jenna. Diraamaa wanni irraa hojjetamu taatee ilmi namaa waan ta'u waan si qunnamu jireenya kana keessatti waan si mudatu. Kanarraa egaa ijoolleen tun lamaan hojjannaa jirra malee warroonni hin jiraa miiree akkanumaan jedhuu hin jiranii. Isin isaanillee hedduu irra ilaalinaadha hedduu. Irraa irra ilaallu Oromoo teenya keessattuu bakka wal fiduu hin qabu ishii. I love you so much. Roozaa wanni isiniin jechuu barbaaddu gamanumaan anaatu sirriitti isinii ibsa. Roozaa wanni jechuu jirtu wanni nuti hojjechuu jirru diraamaa fi koomedii fi waa'ee jaalalaa nuti waa hedduu hojjechuu jirra amma. Waa hedduu waan hojjechuu jirru wanni nuti hojjechaa jirru waan dhugaatii miti wooma biyya namaatii fi biyya keessaas jiru waanuma ilmi namaa walirra dalagaa jiru hojjechuu jirra. Saniifuu dhugaa dheettanii namni dhuga yaaddanis akka dhugatti hin yaadne wanni kun waan jiru fakkiidha. Nuti fakkeessineeti waan fakkiidhaan taane waan namni dabre waan dabre eewa nuti ammoo waan arkinu jira waan ollaarraa waan namarraa waan asi deemtee achi deemtee hiriyaarraa obboleettiirraa mudannoo teetirraa waa hedduu waan dalayduu jira saniifuu waan akkasirraa namarraa waan akkanaa taatota taaneeti dalagu jirra malee dhugaadhaan fakkeessutti jirra malee saniifuu namni kun maaliif akkana dalagaa jettanii warri koomentii jalatti waan adda addaa jettanii nu arrabsitanii warri waan adda addaa maaliif akkana dalagdan nu jettanillee obboleen kiyya egaa wanni kun hin taane sirreeffadha jaati kararra nu deeffadha nuti waan bareedduu qabannee isin biraan dhiyaachuudhaaf qophiidha. Eenyuuf daleen nuti yoo isiniif hin daleen Oromoo teenyaaf daleena malee nama birootiif wanni hin taane wanni yoo isiniif hin taane haa ciccittuu hin isiniin jaaboo. Akkasii miti. Akkas egaa holanii waan garaa isii keessa jiru hundaa'uu isiniif ol baaftee jirti. Asumaan nutis kanuma dhaamsa keenya kan xumuraa hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.